Attamoltan kabajamtoota daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya oduun roobii har'aaf qabnu kunoo. Paarlaamaan Itiyoophiyaa Koomishinni Maree Biyyoolessaa akka hundeeffamuuf har'a raggaasisee jira. Mariin hunda hirmaachise ilaalcha siyaasaa adda addaa walitti fida jedhamee kan eegamu yoo ta'u, kunis biyyattii gara fuula duraatti akkamitti deemuu akka qabdu karaa agarsiisaa jedhamee jira. Koomishinichi koomishinaroota 11 kanneen paarlaamaan muudaman kan qabaatu yoo ta'u, walaba ta'a jedhamee eegama. Kana malees seerri ba'e koomishinaroonni kun itti gaafatamoo akka hin taane eegumsa taasisaaf. Koomishinichi yeroo inni itti hojiirra oolu waggaa 3 yoo ta'u, yoo paarlaamaan jedhe immoo dheerachuu malaa jedhameera. Naannolee addi bilisummaa uummata Tigraay yookaan TPLF duraan to'ataa turee fi boodarra raayyaan ittisa biyyaa gadhiisisan kan daawwate Reuters akka gabaasetti yeroo wal waraansa jalqabe magaalaa Maayikaadiraa keessatti hookkarri gosaa jalqabamuu ibsee jira. Humnootiin ollaa akka ta'an ka Tigraay nifaas mawucaa waan seenaniif jecha isaa fi kanneen biroo hedduun bosonatti baqatan garuu hiriyyaasaa fi daaqonii ka ture Mulaat Ayina Kulluu Makonnin kitaabota isaa kan amantii fudhachuuf jecha of duuba deebi'e. Humnootiin Tigraay nurratti dhukaasa jalqaban kanaaf hedduminaan fiigne jedhee guyyaa 3 booda yeroo bataskaanatti deebi'u umriin isaa 35 kan ta'e Mulaat rasaasaan dhahame reeffa isaan argee jedhe. Awwaallisaas achuma nifaas mawucaa keessa jira. Hoogganaa waajjira bulchiisa magaalaa akka ta'an Ballataa Siraatee akka jedhanitti loltoonni Tigraay magaalattii keessatti siviilota dhiira ta'an 27 ajjeesaniiru. Siviilonni ajjeefaman kun immoo hidhannoo hin qaban turan jedhaniiru. Namni ka biraan garuu kanneen ajjeefaman kana keessaa hangi tokko meeshaa waraanaa qabu turan jedhe. Ajjechaa kana garuu ijaan kan argeen jiru. Namoonni magaalattii akka jedhanitti dubartoota 70 caalaatu waraana Hiwaatiin gudeedame. Reuters akka jedhetti dubartoota kana keessaa 3 waliin akkasumas hojjetoota eegumsa fayyaa aangoota naannoof abbootii alangaa federaalaa waliin wal argeen jira jedheera. TPLF gabaasa kanarratti yaada akka kennu gaafatamee deebiin laanne ka jedhu Reuters dararaa dhaqqaban jedhaman mara keessaa harkaan qabu qorannaa walabni addunyaan hagaggeeffamu jechuunsaa ni yaadatamaa jedheera. Waldaan ogeessota fayyaa kanneen yeroo ammaa hojii hin qabnee fi magaalaa Baahirdaar keessa maadheffate miseensonni isaa uummata Itiyoophiyaa gama kaabaa keessatti sababaa wal waraansaan manaaf qe'ee ofiirraa godaanan akka tajaajilaniif bobbaasee jira. Dooktorootaa fi kanneen barnoota faarmaasiin eebbifaman naannoo namoonni jireenyarraa buqqa'anii jiranitti bobbaafamuun ibsamee jira. Kunis kanneen baqatanii ega turanii booda qe'eetti deebi'anii magaalaaleef gandeen keessa jiran biratti ta'u Asteer Misgaanaa Baahirdaar irraa gabaastee jirti. Ministeerri Dantaalaa Yuunaayitid Isteetsi Aantanii Bilinkan pireezidaantii Keeniyaa Uhuruu Keenyaataa waliin har'a bilbilaan ka dubbatan yoo ta'u, kunis haala Itiyoophiyaa fi Soomaaliyaa keessaa dabalatee dhimma nageenya kutaa irratti fedhii gamlameenii irratti ta'uun ibsamee jira. Itiyoophiyaa keessatti diinummaan wal ilaaluun hatattamaan dhaabbachuu akka qabu, gargaarsi dhala namaa dhorkaa malee seenuu akka qabu, dhiittaan mirga namoomaa fi seera cabsuun xumuraa akka argatuuf akkasumas walitti bu'iinsa jiru irratti mari'achuudhaan furmaati argamuu qabaasa jedhu irratti waliigalan. Karaa pireezidaant Keenyaataa fi gaanfa Afrikaatti jila addaa gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjoon yaaliin araaraa gaggeeffamu Ameerikaan jabeessitee ka deeggartu ta'uu Bilinkan ibsanii jiru. Soomaaliyaa kan ilaaleen filannoon paarlaamaaf pireezidaantii battalumatti gaggeeffamu akka qabu, kunis hojii seeraan alaarraa walaba ta'uu akka qabu Bilinkan hubachiisaniiru. Muummichi ministeeraa Soomaaliyaa hojiirraa dhaabuuf yaalii ta'e Yuunaayitid Isteetsi akka mormitu gamni hundumtuu tarkaanfii haala jiru hammeessuuf ibsa baasuurraa akka of qusatan Bilinkan gaafatanii jiran. Kutaa Kordofaan dhiyaa kan Sudaan keessatti lafti duraan warqeen irraa qotamaa ture tokko jigee yoo xiqqaate namni 38 ajjeefamuu aangawoonni biyyattii ibsanii jiru. Kaampaaniin albuudaa kan mootummaa biyyattii ibsa baaseen lafa amma cufamee jiru kanatti balaan kun kan dhaqqabe kibxata kaleessaa yoo ta'u, ganda magaalaa Kaartum irraa gara kibbaatti fageenya kiiloomeetira 700 irratti argamtu keessatti ture. Kaampaaniin kun akka jedhutti iddoon kun amma hojjetaa kan hin jirre ta'uu fi garuu namoonni naannoo albuudaan kun qotamu jiran waardiyyoonni iddoo sanaa gadhiisanii deemanii booda hojjechuuf itti deebi'an. Garuu yoom hojjechuu akka dhaabe kaampaaniin kun hin ibsine. Namoota lubbuun hafanii fi kanneen du'an hojiin barbaadu
itti fufee jira jedhameera. Kun sagalee Ameerikaati. Yuunaayitid Isteetsi keessatti kibxata kaleessaa qofa namoonni 500,000 fi 12,000 vaayirasii koronaan kan qabaman yoo ta'u, kunis weerarri vaayirasichaa ega jalqabee as guyyaa tokkotti namni haganaa innaa qabamu kun ka duraati jechuudhaan yuunivarsiitiin Jaan Haapkiins beeksisee jira. Weerarri vaayirasichaa inni dhiyeenya kanaa kun hedduminaan ijoollee qabee akka isaan hospitaala ciisan taasisaa jira. Dhaabbati fayyaa kan federaalaa kibxata kaleessaa akka jedhetti namoota koovidiin qabaman keessaa harki 59 vaayirasii haaraa Omikron jedhamuun ta'uu ibsee jira. Seenata Yuunaayitid Isteetsi keessaa hoogganaa sagalee yayyabaa akka turanii fi kutaa Navaadaa bakka bu'uun miseensa koongiraasaa kan yeroo dheeraa akka turan Harry Reid umrii isaanii 83tti Navaadaa keessatti kaleessa du'aan boqotaniiru. Haati warraa Harry Reid Laandraan akka jedhanitti abbaan warraa isaanii waggootii 4 darbanii fi kaansarii rajiijiin dhukkubsataa turan. Kibxata kaleessaa garuu nagumaan boqotan jedhan. Duraan dorgomaa tapha buunyaa akka turanii fi boodarra ogeessa seeraa akka ta'an Harry Reid koongirasa keessatti namoota waliigalteen akka argamu carraaqan keessaa tokko ta'uun isaanii bal'inaan beekama. Waggoota 34 caalaaf tajaajilaa ega turanii booda bara 2016 soorata ba'uun isaanii ibsamee jira. Pireezidaant Joo Baayiden waahila isaanii koongirasaa kan bara dheeraa kun du'uun isaanii ega ibsamee booda ibsa baasaniin Haariin kana hojjechuu nan danda'a jennaan dhugumaan hojjetaa jedhaniiru. Hong Kong keessatti miidiyaan deemokiraasii deeggaru kan Stand News jedhamu roobii har'aa cufamee jira. Kunis waajjira isaa poolisii weeraranii qabeenyaansaa kan sossoone guruun hojjetoota gameeyyii ega hidhanii booda maxxansaalee uummata kakaasan yookaan fincilsiisan facaasuun seera cabsan jechuun tarkaanfiin dhiyeenya kana magaalattii keessatti fudhatamaa jirudha. Miidiyaan Stand News bara 2014 akka jaarmiyaa bu'aaf hin hojjannetti kan bu'uurfame yoo ta'u beekamaa fi maxxansaalee deemokiraasii deeggaran baasuudhaan kan hafe isa tokkittii ture. Stand News maxxansaalee baasuu dhaabuusaa feesbuukii irratti ka beeksise yoo ta'u hojjetoonni isaa hundumtuu hojiin ala ta'aniiru. Hoogganaan poolisii nageenya biyyoolessaa Steve Lee oduu gabaastotaaf akka ibsanitti Stand News oduu fi yaadota maxxansuun aangawoota irratti jibba kakaasaa jedhaniiru. Manni murtii muummichi Raashiyaa garee mirga namoomaa Memorial International jedhamu akka cufamuuf murteessuusaa namoonni beekamoon kan seenaa fi kan waa'ee mirga dhala namaa rifachiisee jira. Gareen kun dararaa seena qabeessa ta'an kan bara tokkummaa Sooviyeet duraanii fi namoota hoogganaa abbaa irree Roosii Joosef Staaliniin ajjeefaman galmeessu. Yeroo dheeraa qabee mufannaan aangawoota Raashiyaa kan isa mudate gareen mirga namaa kun jaarmiyoota kan mootummaa hin ta'inii fi kanneen biroo akka dhaabbata alaa fi gargaarsa alaa argataa jirutti seera ba'ee cabsee jedhamee akka cufamuuf murtiin darbe. Qeeqxoonni masaraa Kremlin garuu dhaabbati kun sababa siyaasaaf irratti xiyyeeffatamee jedhu. Dhaabbata Memorial International waliin kan hojjetu waaltaan mirga dhala namaa Memorial jedhamuu fi namoota siyaasa Raashiyaa ishee ammaa keessatti hidhamaniif falmus doorsisa seeraa jala jira. Abbootiin alangaa kan Raashiyaa Mooskoorraa maxxansaalee isaa keessatti shororkeessummaaf leellistummaa deeggara jechuun himachuuf jiru. Ministeerri haajaa alaa Ameerikaa Antanii Bilinkan ibsa kibxata kaleessaa galgala baasaniin uummanni Raashiyaa fi uummanni miliyoona hedduun kan bara tokkummaa Sooviyeet duraanii waan gaarii kana caalee argachuu qabu jedhaniiru. Oduun keenya kanuma. Jaalanni oduu addunyaatiif dhangalateeffadha kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti amma gara gabaasaaleetti ceena. Meeshaalee as United States keessatti meeshaalee barnootaa haga tokko irratti bulchiinsi manneen barnootaa uggura kaa'uusaa xiyyeeffannaa olaanaa argachuu isaatiin booda gareen barattootaa tokko mormii kaaseera. Kuni kan ta'e dhimma wal fakkaataa akkasiitiin mormiin ka'ee ture kutaa Niiwuorkii fi Peensilveeniyaatti uggurri akkasii akka ka'u ergi dirqisiiseen booda ture. Kanarratti Nokbaat Malik gabaasa ergiteetu jira. Niiwuork irraa tujubeetu dhiyeessa.
Ji'a birraa darbee konyaan mana barnootaa Central York jedhamu kan kutaa Pennsylvania keessaa meeshaalee barnootaa namoota warreen adii hin ta'in irratti fuulleeffatan hanga tokko fayyadamuu ittisanii jiran. Ennaa sanagaa waldaan Paantar jedhamu kan farra loogii sanyii yookaan paaruu jedhamuun waamamu ka gidduu seene. Eedaa Gubtaa barattuu mana barnootaa Central York jedhamuuf pirezidaantii garee kanaa ka jalqabaati. अब ये एंगर है और ये I am angry and I have something to do about it. School board members who voted for the freeze reportedly said, Baay'een aare kanaaf waa'ee kanaa waanan godhuun qaba jette. Miseensonni boordii kanneen tarkaanfii meeshaa barnootaa kun akka hin fayyadamne sagalee kennan jedhamuun gabaasame akka jedhanitti yaaddoon isaanii meeshaalee barnootaa kanaa keessaa hangi tokko poolisii kan qeequ yookaan mirga warreen adii attamiin akka isaan bu'aa argatan kan ibsu jedhu kaan immoo qabiyyeensaa barattoota gidduutti sanyiin addaan qoodamuu uuma yaaddoo jedhu qabaachuu isaanii beeksisaniiru. Waggaa darbe baatii birraa boordiin mana barnootaa konyaa Yoork jedhamu kan inni uggure kun kitaabota seenaa lammiiwwan Ameerikaa hidda dhalata Afrikaa of keessaa qaba. Barruuleen qabiyyee 270 kitaabota fiilmiiwwan seena galmeessaaf kitaabota adda addummaa Yuunaayitid Isteets keessaa mul'isuu fi halluudhaan faayame of keessaa qaba. Barruuleen kun kan noobeelii badhaafamte lammii Paakistaan Malala Yousafzai kan ilaallate kitaabota 3 illee of keessaa qaba. Barattoonnis kanatti hedduu mufatan. There are a lot of people in this country who still believe that slavery is the right answer. There are a lot of people in this country who just don't like African Americans. There's a lack of education. There's a lack of understanding amongst people. Biyya kana keessaa ammayyuu gabrummaan deebii sirriidhaa jedhanii kanneen amanan hedduun jiru. Biyyattii kana keessaa lammiiwwan Ameerikaa hidda dhalata Afrikaa kanneen hin jaallanne hedduutu jiru. Hanqinni barnootaa jira, wal hubachuu dhabuun namoota gidduu jira. Keessumaa waggoottan darban hanga tokko keessa akka hawaasaatti dandeettii nuti waliin mari'achuuf qabnu hedduu akkaan gad xiqqaachuutu natti dhagahamaa jette. Waldaan farra loogii sanyii kan The Panther Anti-Racist jedhamu kan hundeeffame innaa lammiin Ameerikaa hidda dhalata Afrikaa George Floyd harka poolisiitti ajjeefamee mormii ka'een booda. Eedaa Gubtaa pirezidaantii waldaa kanaati. मैं हमेशा बहुत अच्छी स्टूडेंट रही हूँ. I have always been a very good student, always excelled in classes, and I have been very simple. I've been a good girl, but after this year, when I saw so much anger... Yeroo mara barattuu gaariin ture. Daree keessattis qabxii gaariin qaba. Waa salphiseen ilaala. Intala durbaa gaariidhaan. Garuu waggaa kana booda boordii kana biraa ijoollee irratti aariif jibbiinsi hedduun ennaa mul'atu argeen jira. Kanaan booda hin sodaadhu. Amma aariin jira jette. Ijoolleen barattootaa boodarra waa'ee boordii mana barnootichaa meeshaalee barnootaa hanga tokko ugguranii hubatan. Us students, we found out roughly a year after it was actually instated. We found out through the York Daily Dispatch, and we found the list. Nuti barattoonni yeroo waggaa tokko ta'u booda erga hojiirra oolee dhimma kana barre karaa caasaa oduu York Daily Dispatch jedhuutiin baruu dandeenya. Toora meeshaalee ugguramanii adda baafanne. Sana booda martinuun keenya gorsitoota mana barnootaa keenyatti dubbachuu qabne. Jijjiirama fiduu barbaanne. Boordiin mana barnootaa sanaa kana gochuun sirrii akka hin taane mul'isuu barbaanne jedhan. Gargaarsa maatiiwwaniif barattootaa hanga tokkoon gareen kun murtii kana mormuu jalqabe. When we started protesting, eventually it started to pick up some heat, and then local news anchors started to reach out. We did interviews with them, and it got all the way up to CNN and Fox News. From that moment. Innaa nuti mormuu jalqabnu qalbiidhaan haalli isaa hammaataa adeeme. Caasaaleen oduu naannoos nu dhaqqabanii isaan waliin illee gaaffiif deebii geggeessine. Hanga caasaaleen oduu CNN fi Fox News jedhaman gabaasanitti deeme. Naasa nagaa kan boordiin konyaa mana barnootaa sanaa murtii isaa hambise. Guyyaan sun fulbaana 20 bara 2021. Boordiin mana barnootichaa viidiyoodhaan ibsa akka kennu